Daawwattoota keenyaa kun Prime Media, Prime Log torbanitti guyyaa tokko kan diyaaspora irraa isinii darbu North America, Canada fi America jechaadha. Baay'een isaanii Ameerikoota warri sadanii ani Canadaadha. Torbanitti kan isiniif darbu Prime Log kan yaada yeroo irratti hundaa'ee kan waliin dabarsinu jechaadha. Qophii torban darbe dabarsinee irratti namoonni Facebookii keenya irratti karaa waan nuyi sheerii goone irratti yaada kennitan arginee jirra. Dhugaadha. Gorsa keessanitiin furanna kan Oromoo tokko homsu kan Oromoo giddu galeessatti fidu yoo gootan gaariidha kan jedhu dhageenyeerra. Dhugaadha. Nusi kanuma garuu kanaaf jennee immoo dhugaan nusinuudha amma jiru. Sobanii sossobanii irra dibanii dhadhaarra dibanii osuma rakkinni jiru rakkinni akka waan jirre tokkootti odeessanii Oromoo tokko homsu jechuunis waan yeroo baay'ee yaallee norkatti kufe waan ta'eef dhugaama dubbachaa gara tokkummaatti dhufna kan jedhuun jirra. Yaada keessaniif galatooma. Arraa mata duree adda addaa qabna. Mata dureen irratti dubbannu arraa biyya Itoophiyaa keessatti biyya keenya keessatti jechaadha. Oromiyaas haa ta'u Itoophiyaa irratti filmaataatti deemaa jira. Filmaatti qophaa'aa jira. Boordiin filmaataa yookaan ilekshin boordiin dhaabbilee siyaasaatii fi beekannoo kennee filmaataaf akka qophaa'anii fi tokko tokko godhaa akka jiru argina. Paartileen adda addaa illee akka isaanii sanaaf qophaa'aa jiran argaa jirra. Kana keessatti paartileen Oromoo dorgomuuf deeman maal hojjetaa jiru? Filmaati dhufuu fi paartileen Oromoo qophiin paartileen Oromoo maal fakkaata kan jedhu irratti haasofna. Kanarratti egaa yaada isaanii kan nuyi hiranii fi Dr. Maarikos Bukkeetoo, Aadde Biraanee Galatoo fi Injiinar Gaashaawu Ida'a har'a keessummoota kootii walumaan mari'anna jechaadha. Kanaaf mee Dr. Maarikos irraan jalqabaa. Mee paartilee Oromoo fi filmaata dhufaa jiru. Paartileen Oromoo ejjennoo sansakkaa jedhama. Sansakkaan kun maal jedhu? Sansakkaan kun afaan Amaariffaatiin uumanaa jedhama. Sansakkaa paartilee Oromoo filmaata dhufuuf deeman kana keessatti qaban akkamitti ilaaltu Dr. Maarikos? Galatoomii obbo Toleeraa carraa kanaaf akkasumas warri Prime Media carraa kana uumuu keessaniif. Yeroon filmaata gadi dhufutti jira. Filmaanni biyya Itoophiyaa kana keessatti yeroo duraatiif akkaataan inni itti eegamutti jiru sirna ifa ta'e, sirna bilisa ta'e kan namoonni yaada irratti, dandeettii irratti dorgoman ta'a jedheeta amana. Akkas ta'utu isarra jira. Kuni yoo laallee filmaata cimaadha. Filmaata sadarkaa federaalaatitti, sadarkaa naannootitti hoggansa biyya sanii, hoggansa Itoophiyaa biyya rakkoo guddaa keessa jirtu kana yeroo waggoota sadiin darban kana keessatti waan argine kana ammas itti aanee waan dhufuu danda'u hoggansa akkamiitiitu biyya kana ceesisuu danda'a? Ka jedhu uummanni gadi qabee xiinxallee laala jedheeti abdii godhadha. Kana keessatti qoonni saba kamiyyuu yookiin paartileen garagaraa qaban maal fakkaatu? Hogganoonni bakka kanatti dhufanii dorgoman eenyu fa'a? Arguu teenna jechuudha. Maaliif sagantaan kun yeroo itti fuufu akka nu biyya alaa barannetti kanatti namoonni biyya bulchina jedhan gadi bahanii yaada isaanii ibsuun uummatatti dhihaatanii gaafii garagaraa deebisuun mootummaa amma jiru kana irra, bulchiinsa amma jiru kana irra yaada fooyya'a karaa siyaasaa, karaa diinagdee, karaa hawaasummaa irratti yaada fooyya'a qaba jedhanii gadi bahanii mormachuu qabu. Uummannis kana ilaaluun yookiin namni kun natti dhihaata ganda kiyyaa ganda sanii osoo hin ta'in biyyattii tana ceesisuu danda'a, rakkoo irraa baasuu danda'a, hiyyummaa irraa baasuu danda'a ka jedhuun uummanni madaaluu qaba jedhee abdii godha. Yeroonis yeroo gabaabaa fakkaata. Maaliif biyya alaa kanattu biyya paartileen gadi ijaaramanii eenyu fa'atu deemsisan jedhan kana keessatti waggaa tokko ol dorgomu, wal wajjin dorgomu, deebanii ammoo akka paartiititti waliin dorgomu,
kanaafi I hope sirna demokraatawa ta'e godhuufi haalli akkasii sun uumamuu qaba biyya keessattis jedhee amana. Garuu yeroo gabaabaa kana keessatti maaltu akka godhamu deemu hin beeku. Akka ilaallutti ji'a afur, ji'a sadii, ji'a muraasatu hafe fakkaata. Akka mootummaan Itoophiyaa yookiin boordiin filannoo ibsaarutti yoo ta'e. Yeroo ammaa kanatti maqaan beekuun alatti paartiileen kunniin eenyutu hoogganaa yaada kam qaban rakkinna Itoophiyaa nama qabdu kana keessatti ibsa jedhu agamaatitti hin dhageenye. Yeroo ammaatitti paartiin amma biyya bulchaa jiru paartii badhaadhinaati. Paartiin badhaadhinaa kun haala garaagaraatiin ijaaramee jira. Kanaaf paartiileen dhufan hundinuu humna paartii badhaadhinaa kanaan wal madaalutu isaanirra jira jechuudha. Paartii badhaadhinaa kana mo'achuuf qophaa'utu isaanirra jira. Paartiileen kunniin sadarkaa yaadaatitti, sadarkaa dandeettiitti, sadarkaa ammoo mul'ata biyya saniif qaban ummata Oromoof qofa osoo hin ta'in, naannoo Oromoof qofa osoo hin ta'in, guutuu Itoophiyaatitti mul'ata isaan qaban yeroo itti agarsiisan jechuudha. Kanaaf paartiileen kunniin an akka amma itti ilaalaarutti waa'ee paartiloota addaan baafnee paartiin kanaa yookiin namni hogganni paartii kanaan deemaaru kana jennee yeroon addaan baafannee irratti dubbannu hin geenye. Maaliif hin geenye yoo ka jennu taate gadi bahanii uummatatti kampeen waan jedhamu yookiin ammoo duula filannoo. Lola filannoo jette? Duula filannoo dhiifama. Biyya Ameerikaa waggaa 30 jiraadhee kanayyuu jabaadhee jira. I hope akkasii akka laalanii qaba. Duula filannoo yoo isaan geggeessan isaan dhageenna. Waan isaan haasawan dhageenna. Akka itti uummata wajjin isaan dubbatan dhageenna. Akka paartii badhaadhinaa ammoo dorgoman isaan dhageenye. Namoota kanniin namoonni kunniin carraa qabu. Biyyaafis gaarii. Ka jedhurraa dubbanna jechuudha. Ammatti anaaf akka Maarqos sititti kanuma keessa maqaa kiyyaas qajeelchaa Maarqos Baquuxoo jedhama. Obbo Toleeraa maqaa kiyya baay'ee aggosaa qolte yookiin miite. Baquuxoo jetteellee yoo irraa naa barreessite gaariidha. Bukutoo jedhaa barreessanii kanaaf isas piliis naa qajeelchi. Maarqos Baquuxoo jedhama. Baquuxoo jechuun janna jechuudha. So kanaaf ammatti yeroon isaan geenye paartiilee kanniin kam akka ta'an garuu ka beekuun nurra jiru paartiileen kunniin humna badhaadhinaa kana dorgomuuf akka naannoo Oromiyaa tokko yoo jedhamu taate walitti dhufu walitti ijaaramanii humna cimaa baasutu isaanirra jira ka jedhu yaada qaba. Baay'ee galatoomaa Dr. Maarqos. Gara Injiinar Gaashaawwiin darbamee waan bareedduu kaafnee. Konfiyuujinii guddaatu jira amma dhaabbilee siyaasaa Oromoo gidduu mataa isaanii xiqqoo maraammartootu jira. Akka ni ilaalutti akka hubadhutti maali siyaasaa Oromoo kaa keessumatti guddanne jechuu dandeenya. Akkitti Oromoon ijoolleen Oromoo guddatanii nuun dabalatee jechaadha. Arra jaarsa taane irra garuu akkitti guddanne waa'ee Oromoo fi waa'ee Oromiyaa dubbachuu qofa. Nu maaltu nu dhibee kan biraa maaltu nu galchee kan keenya qofa kan jirudha. Ammoo Itoophiyaa keessa jiraachuu keenya daganna. Itoophiyaan addunyaa keessa jiraachuu keenya daganna. Addunyaa keessa taatee an addunyaan nan ilaallatu kan qofaatu jira jechuun dandeessu. Akkuma kana Itoophiyaa keessa taatee Oromiyaa malee kan biraa nan ilaallatu jechuun dandeessu ati namaa wajjin hin jiraattu jechaadha. Kuni seeruma dhala namaa hariiroo dhala namaa addunyaa irratti ofirattee waan dalga namatti galu jechaadha. Dhugaadhaa yeroo qabsoon kun jalqabame Oromoo adda bilisummaa Oromoo jedhame maaliif jalqabame kan jedhu seenaa mataa isaatii qaba. Yeroo Oromoon itti wallaale sanatti Oromoodha jennee yoo itti muubaanne Oromoon Oromummaa isa fudhachuuf nu rakkisaadhaan kan ka'an tooftatanaan ka'an amma garuu sadarkaa sanarra hin jirru Oromoon Oromiyaa kan jedhu biyya qabaa afaan Oromoo kan jedhu afaan qabaa afaan hojiitii afaan barnootaatii amma qabaa Oromoon ofiin of bulchuu akka danda'u tokkotti of qopheessee jira achi hin jirru jechaadha. Akkuma kana biyya Itoophiyaa sanatti immoo itti gaafatamu uummata irra jiraata jechaadha. Isa kana gidduu jira. Arra warri harka walitti rukuttaa keessattuu naannoo dargaggootaa irraa qabanii warra Oromoo faarsu.
Oromoo faarsu qofti dhuguma biyya sanaa bu'aa buusuu danda'a. Tole filmaati dhufu immoo kan Itoophiyaati. Kan Oromiyaa qofa miti kan Itoophiyaati. Amma Oromiyaan Itoophiyaa keessa jirtu jechaadha. Amma caraan argamee rifarandamiin geggeeffamee Oromiyaan qofaatti bulamoo hin bulu kan jedhu sun dhalatutti amma piraaktikaalii kan jiru Itoophiyaa keessa waan ta'eefi dhaabbileen Oromoo kun akkamitti of qopheessuu danda'u amma akka Dr. Maariqoos kaasanitti kan qophii sanaa qabu badhaadhina qofa. Badhaadhinni Oromiyaattis qabaa biyyoota hundumattis Itoophiyaa keessa hundumatti qabaa Itoophiyaa bulchuuf qophiidha kan jedhu ammas bulchaa jira. Fuulduraattis qophiidha kan jedhu sagantaa baafateen kan beeksisaa jiru isa qofa jechaadha dhaabbilee Oromoo keessa. Dhaabbilee kan ka'anii kana yeroo waliin dorgomnu akkamitti ilaalla? Namoo uummati keenya uummati Oromoo namoota Oromiyaa fi Oromoof Oromiyaa duwwaa faarsaniif Itoophiyaa bulchuuf qopheessan kana gidduutti maal hubachuu qaba Oromoon injiinar Gaashaa? Galatoomii obbo Toleera. Akkuma beekamu egaa filannoo jechuun namni saayinsii siyaasaa nan beeka kan jedhu tokko yaada abbaa biyyaatti gurguree abbaa biyyaa jechuun saba uummata. Uummatatti yaada fooyya'a gaafii uummataa fedhii uummataa guddina uummanni barbaadu irraa hundaa'ee yaada gara siyaasa saayinsiitti jijjiiree yaada sassabatti gurguree gara aangootti karaan itti dhufu filannoo jedhama akkuma ati jette. Kanaaf filannoon amma itti deemnu kun biyya keenya keessatti filannoo baay'ee seenaa qabu akkuma beektu yeroo hamaa keessa sabnis akka mootummaattis yeroo hamaa keessa dabarree gaafii sabaatiin bakka kana geenye jirra jechaadha. Kanaaf fedhiin jijjiiramas kan barbaadu saba ta'ee waan saba ta'eef waan uummata ta'eef garas deemuu keenya gara filannoo deemuu keenya baay'ee murteessaadha. Gaafii na gaafate irraa yoo hin ka'u jechaadha. Saba keenya saba Oromoo yookiin immoo warra siyaasa gaggeessu irraa yoo kaatu jechaadha. Ani akka kiyyaatti jechaadha. Kanaan duras hoogganaan siyaasa tokko maal jedhanii yeroo dheeraa booda Oromoon akka sabaatti saba kan ta'e umriin isaa waggaa sadii moo waggaa afur jedhanii yoo dubbatan dhagaye. Kana jechuun maalinni akka sabatti akka tokkummaatti saba guddaa taanee kan mul'anne dhiyoo kana keessa jechaadha. Kunis immoo kan milkaa'e akkamitti dandageewwan Oromoo qeerroonif qarree Wallaggaa calqabee hanga Hararitti baay'eedhaan calqabee hanga Walloootti akka Oromootti gaafii hundee tokkoon gaafii walfakkaatu tokkoon mootummaa irratti qabsaa'anii akka Oromootti waan guddaa waan hojjetaniif bakka kana geenye jechaadha. Kanaaf amma akka sabatti tokko taanee jirra jechaadha. Jijjiirama guddaa kanas kan agarre kana wajjin wal qabatee tan jedhee tan yaada. Kanaaf sabni Oromoo Itoophiyaa keessatti akkuma beekamu sababa sablammoota 80 ol jira. Biyya san keessatti lakkoofsaan guddinaan waanuma hundaan 1ffaadha sabni kun. Kanaaf saba Oromoo qofoo hin ta'in sabab sablammoonni biyya Itoophiyaa keessa jira sun saba guddaa kanarra waan guddaa eegaa jiran yeroo ammaa kana. Biyyattii san kan ceesisuu danda'u siyaasa wajjin wal qabatee saba guddaa kana saba bal'aa kana jechaa jira. Kanaaf akka guddina keenyatti saba siyaasa guddaa ijaarree saba keenyas fuulduratti ceesisuudhaaf akka Oromootti guddaa taanee akka Itoophiyaatti biyya san akka hoogganuu danda'utti biyya Itoophiyaa san akka saba ceesisuu danda'utti akkasitti of ijaaruun keenya baay'ee dirqama jedhee tana yaada biyya san keessatti jechaadha. Kanaaf akka kiyyaatti ani rabbi asiru yeroo ammaa kana naannoo Oromiyaa keessa baay'inni sabni keenya ijoollee dargaggeessatti ijoollee baratte baay'ee guddaa qabna. Tokkummaa akka baay'ee akka guddaatti akka nu barbaachisu akka salphaatti ijoollee galuuf qabna ijoollee baratte qabna. Kanaaf akka Oromootti of ijaarree saba guddaa akka guddaa taanee of barree siyaasa Itoophiyaadhaaf kan ta'u ispeeshaalii badhaadhina irraa barnoota guddaa of furannutti fakkaata. Gaafii Oromoo qabee pilaas Itoophiyaas hoogganee Itoophiyaa irra illeen dabreetti bahaa Afrikaa hunda paartii hoogganuu danda'u ijaaruu danda'anii jiran. Kanaaf ani akka kiyyaatti Itoophiyaa ceesisuu kan danda'u Oromoo caala kan caalu jedhee yaadu. Kanaaf akka guddaatti of ijaaruu irra jedhee tana yaada. Kanumaan jedhee galatoomu. Galatoomu injiinar Gaashaa. Galatoomu. Adda biraan gara keenya dhufa. Booda kan hin komanne leedis firaasteeru biyya keessaniiti.
Ejjatu murtee boodamu. Cuma si kusat di gara boodatti malee waan timiidhin qabu. Waan hundumaafu amma tiksii waan irraan sila jira jechaadha. Qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessatti sadarkaa hoogganaattuu jechaadha. Sadarkaa warra sosochoosuu dura bu'ee sosochoosuu keessatti hojjeta. Akkasitti nan beekaa. Akkasitti sabboontuu taate nan beekaa. Akkasitti caaltuu taate illee warra maaraa biratti illee warra wanni ta'u biratti illee miidhamte nan beekaa. Baga miidhamte Oromummaa keeti baga miidhamte kan du'eeyyuu kan lubbuu dhabeeyyuu jira. Kanarraa ka'uudhaan wanta si wanni tokko naan dura illee haasofneerra waa'ee Itoophiyummaa fi waa'ee Oromummaa kana jechaadha. Amma kan nu baasu beekne gaafiin uummataas gara sanatti luucca akka jiru beekne amma Oromoo faarsuun akka jirutti ta'e namni silaa warra faarsaa biraaneeni akka biraaneetti jalqaba of faarsuutti irra jiraata. Sambooda maatii ishee faarsuutti irra jiraata. Sambooda gara koominiitiitti gara biyyaatti deemta. Namni tokko ofii isaan faarsu yoo ta'e biyya kan biraa faarsuu hin danda'u. Sun akka jirutti ta'e garuu nuti hanqina maalii qabna Itoophiyaa taanee dhiyaachuudhaaf hanqina maalii qabna har'a kan Oromoo dhaabbilee Oromoo gargar baasee kaan Itoophiyaawiidha Abashaa deebisuuf jedhee sodaatamee kaan immoo sabboonaadha jedhamee kan mana hidhaa jirus jira kan bakkee jirus jira kan filmaata keessa harka maradheen ta'aa jirus jira umurii guutuu jechaadha utuu filamiin duufaa kan barbaadu jira. Isa kana ilaalchiseemee qophii amma filannootti Oromoon deemaa jiruuf Itoophiyummaa Oromoon lagatu kana. Keessattuu paartileen siyaasaa Oromoo kanarratti maal yaada maalii qabda? Itoophiyummaa Oromoon lagatu kana keessatti filannoon maal fakkaataadha? Gaaffiin kee yoo ijoonsaa naa galatee. Sirriidha. Calqaba Itoophiyummaa Oromoon lagatu jiraachuun qabudha. Deebiin kunni calqaba. Maalifi Oromiyaa amma naannoo akka naannootti daangeffattee jirtu kana yoo fudhanne haqa Oromoo daangaa Oromoo isa dhugaa bakka bu'u bakka hin bu'u. Sarariin amma naannoon Oromiyaatti sararamtee yoo laallee karaa Wallaggaa yoo fudhannee Beenishaangulii irra caalaa kenname daangaa Oromoo irraa citeeti. Karaa kanaanis karaa kaabaa kanaanis yoo fudhannee Walloo Oromoodha seenaanis garuu kamisee fi naannoo ishee qofaatu Oromiyaatti daangeffame. Karaa hundayyuu karaa Somaalee osoo deemnee karaa hedduunuu Oromoon bakka isa laallatuu fi naannoo isa laallatu akka Oromoon alootaan irra qubate karaa maagireeshiniis haa ta'uu alootaan irra jiraate bakka bu'aa yoo jennee laalle suni hin jiru soba. Ammallee haga tokko akka waan qabatamaaf ta'uu qabna malee Oromoon seenaa keessatti seenaa Itoophiyaa keessatti Gondarillee kan isaati. Gojjaamillee kan isaati. Fagaannee hoo deemne Maqalee keessattis Eertiraa keessattis seenaa Oromoo hedduutu jira jechuudha. Kanaaf siyaasaaf haga ta'ee Oromoon sabboonummaa Oromoo guddisuudhaa fi siyaasni Oromoo irratti hojjeteera. Haga ta'ee daangaa Oromoos jedhee lafa kaaheera. Garuu daangaan Oromoo sunuu akka ilaalcha kootti daangaa Oromoo sirrii jaan taanee fi kan Oromoof malu fi kan Oromoon gaafachuu malu akka daangaa isaatti Itoophiyaa guutumaan guutuutti ta'ee fura dha'an. Kanaaf filannoodhaafis gaafa deemu naannoo ofii naannoo Oromiyaa dhameemma akka bulchiisaatti ilaalamu osoo hin taane naannoo biroollee Itoophiyaa guutuu keessatti filatamee mo'achuudhaaf waan humna isa taasisu, poolisii isa taasisu talaqatee maqaas waan hundayyuu sanaan deemuu qaba Oromoon. Oromoon gad of xiqqeessee naannoo wayyaaneen yookaan immoo warri sirna darbee warri sararanii irraa kukkutanii kennaniif sanaa dhugaa godhatee sanaan akka sansalataatti yookiin akka hudhaatti keessatti of hambisee kana keessatti of hambisee Oromoon achi keessatti hojjechuus kaatus dorgomuus hin qabu dheetan fudhadhaan. Akkasittiinis immoo irratti hojjedha. Maali seenaan Oromoon arsa biyya sana keessatti kaffalee biyyumti sunuu Oromoon akka kan isaan taane warri Oromoo morman yookaan immoo siyaasa Oromootiin mormanii waan baay'ee hojjetu. Waan baay'ees godhu. Haguma isaan
irra imani notice of imne of tikesu ahinkam fakenya balai zallaqa qiltu haga balai zallaqa qiltu netti daballe gota kenya jennutti balai zallaqa sirba gudda qaba baif atamaqaba itti sirba maturi gafanuti garu balai zallaqa qiltun oromo enne waisa nakasnu qabene sadfochu waan baye waan oromon qabtu kara hundanu gotanis waan maqa oromo ta'e fi oromo ta'e warri siyaasa oromo murmani irranu waqachisu irrattu jetu notisimo kanuma isan mudan gistan keessatti qabannachuudha sane keessa danga warri nu mormu nu kaye keessa baane caalman olantumman Ethiopia qofa miti Ethiopia takkomsani Ethiopia keessatti siyaasan muhatani caalani Ethiopia bulchu qofa miti akka sababalatti akka sabab guddatti oromon kan yaadu qabu Afrika sana takkomse Afrika sanalle bulchuudhaaf irratti hojjechu qaba qorqalbiin oromo guddachuudha qaba siyaasa kana dura keessatti turre keessa bahuudha qabna waan qabanne qabna oromma keenya ittiin salfannu ittiin boonna garuu kanuma keenya keessa naannoo uma keenya keessa naanna'uuni keessa ol guddachuudha qabna abdooliin oromoos haga danda'anii hoo danda'anii qorqalbii isaanii oromiyaa naannoo xiqqoo san keessatti dorgamanii bulchuudhaaf osoo hin taane biyya Itoophiyaa jedhamtu guutumaan guutuu keessatti dorgomanii humna ijjennoo isaan poolisii siyaasaa yookiin immoo waan ittiin bulaasanii ol guddifatanii dorgamuu qabu hin jedhan. Bareedaadha. Gara Dr. Maariqoos hin dhufa amma. Dr. Maariqoos waan tokko fakkeenya tokko isinii kaasa. Obama president Obama tu kabajamo president Obama jiran yero baye baye injal nama sana bara kuma ma fsaddi tero dorgomani wada ko jirani maltu ture wargurach ko ni surre kana gadi busani demu dane surre kana gadi busani demu maltu ne nam fashini miti dan ma nen mormida nuti biye kana miti kan biye kana miti nuti adda mormina waanuma hunduma mormina kan jedhu sana keettiin keessa ba'uu hin dandeenyu kan jedhuuni community organizerii nami ture community organizerii gandaachaadha kan ture pirezidaantii yeroo ta'u kana jijjiiruu dandeenya kan jedhu murannoo sanaan ka'e jechaadha. Maaliifi humni gurraachaa gandatti qabaleetti of limitii of godhee humna isaa achumatti hambisee achii wal nyaachuu achii wal ajjeesuu achii diraagii irratti wal loluu malee ol kaanee gurraachi danda'a gurraachi biyya bulchuu danda'a kan jiru tokko yerootti yaadamu hin turretti Obaamaan achias ba'ee biyya sanatti pirezidaantii ta'uusaa argineerra hojiinaanis mul'ateera jechaadha. Kanagaa kanamma Oromoo qabatee jiru waa'ima Oromoo kun tokko nutu karaa banne waa'ima Oromoo qofa dubbanna yoo ta'e ilaa sila jedheera duraan waa'ee Oromoo dubbachuun waa'ee Oromoo quuqamuun Oromoo dhukkubsachuun Oromoo dursuun akka jirutti ta'e garuu biyya Itoophiyaa jedhamtu kana Oromoon geggeessuu akka danda'utti Itoophiyummaa himachuu akka danda'u tokko Oromoon himachuuf waakkata amma himate immoo kunoo amma madda biraaneen kaafte balaayi dallaqee amma kaakayyuu isaatti gaafa waamne Oromoo ta'an jedhu hin nabbisan. Waggaa darbe lubbuu isaa maaru Hacaaluun gaafa kan waa'ee Aduwaa sirbee kan Aduwaatti kabajuu qabu yoo Oromoodha gaafa jedhu Aduwaa sana laaffisan jedhu kun. Arra Aduwaa kan akka durii faarsaa jira jirra kun. Maaliif Oromoo oonii godhaa jira waan ta'eefi Oromoon akka Itoophiyaa ta'ee of waamuuf barbaadan jechaadha. Isaanuun barbaadanii nummoo karaa banneefi jirra waan isaan barbaadan godhaafi jirra. Dammaqi sadarkaa dammaqin akkasiitti akka nu gadi of seenuuf maayini sababa ta'ee kana keessaa bahuuf immoo maal gochuun nurra jira Dr. Maariqoos. Hedduu galatoomi. Gaafii gaarii yaada gaariis. Yaada maal godhu qaba Oromoon ka jedhu keessaa oduu ittiin dhufne yaada tokko lafa kaa'u barbaada. Paartileen amma jiran kuni
paarti oromoo maal tahuu qabaa oromoof jedheeti hiyyaadwan maaliif yoo jettani paartiin badhaadhina paartii oromootillee paartiin badhaadhina paartii oromootillee kana beekutu nurra jira paartiin badhaadhina paartii biyyoolessaati oromoon amma carraa guddaa qaba paartii badhaadhina gaafa filatu akka biyyaatitti ishuu oromiyaatiif ishuu oromoo jedhamu kana ani addaan baasee ilaala ammaaf garuu maybe rakkoodha ilaalcha namoota hedduu keessatti oromiyaa fi oromoo ka jedhu kana addaan baasee ilaala paartiin badhaadhina oromiyaa keessatti representeeshinii qaba mirga saba oromootiif mirga saba itoophiyaa guutuuf inclusive ka ta'e paartii biyyoolessaati. Amma paartoleen dorgoman hundinuu Oromiyaa keessaa fakkeenyaaf isteeta Oromiyaa keessaa warri dorgomanii interestii Oromiyaatiif dorgomu. Interestii Oromootiif miti. Interestii Oromiyaa. Oromiyaan maal tahuu qabdi? Manni barnootaa isii akkamii tahuu qaba? Qabeenyi isiin maal tahuu qaba? Namoonni Oromiyaa keessa jiraatan akkamitti hujii argachuu qabu? Garas deemuu qabna. Deemne garas deemna. Kuni amma rakkina armaan dura darbe irraa waa'ee paartii Oromoo jedhaa haasofna. Paartii Amaaraa jedhaa haasofna. Paartii Oromoo kan jedhamu hin jiru. Paartiin Oromiyaa riprezenti godhu ni jira. Jedhee akkasitti yoo fudhanne irra gaarii takkaffaa gara biyyoolessaa kan dhufnu fakkeenyaaf paartiin badhaadhina biyya Amaaraa keessaa warra naannoo Amaaraatiif quudhamu qaba jechuudha. Biyya Tigree keessaa warra naannoo Tigraayitiif dubbatu qaba jechuudha. Oromiyaa keessaa warra naannoo Oromiyaa irratti fokasii godhu qaba jechuudha. Somaalee yoo dhattan akkas qaba. Kibba yoo dhattan akkas qaba. Paartileen Itoophiyaa garas deemutu isaan irra jira. Kana keessatti hoggansa akkamii kennina? Paartolee biyyoolessaa kana keessatti abbaa taane amma paartiin badhaadhinaa eenyuun deemaara? Eenyuun hoogganamaara? Dooktor Abiyyiin hoogganamaara jechuudha. Prime Ministeriin Itoophiyaa paartii badhaadhinaa keessaa dhufee namichi kun dandeettii qaba jedhame arra akka Oromootitti biyya guutuu hoogganutti jira. Biyya guutuu yoo hoogganu Oromiyaallee dabalateeti. Kanaaf paartileen namoota Oromootiin geeggeffamanii ilaalcha kana bilcheessanii of keessatti fudhachuu danda'utu isaan irra jira. Akka qara aaddee biraaneen jette naannoo Oromiyaa qofa irratti osoo hin ta'in gara biyyoolessaa ol ba'uuf, gara federaalaa ol ba'uuf, biyyoota biroo keessattillee dorgomuu danda'utu isaan irra jira. Yaanni isaanii fudhatama qabaachuutu isaan irra jira. Yaanni naannoo Oromiyaatitti nu dubbannu naannoo Amaaraa keessatti fudhatamuu danda'utu isaan irra jira. Kanaaf biyyattiin sun walumaa galattu gara National Party ideological gara yaadaa. Yaadaan naannoo Oromiyaatiif anatu irra cimaadha. Ummata Oromoo amala isaa natu beeka. Ummata Oromootiif dhaabbachuu natu danda'a. Ka jedhu sirna kanaan bilchaatee gadi dhufutu isaan irra jira. Ammatti rakkoon jiru rakkoo dhibee, rakkoo biyyattii san diigaa ba'e, rakkoo nama gosaa gandaan adda hiranii aangoo ofii qabatanii biyya kana akkamitti qabeenya isaa jireenya isaa namoota humiliate godhanii yookiin akka inni ofitti hin amanne akka dandeettii qaba hin jenne godhanii waan bulchaa turaniif ilaalcha kana qabna yoo hunda'u. Garuu achirraa guddanna jedhee abdii qaba. Amma ammoo mul'isaa jirra. Kanaaf ummanni Oromoo kan laaluu qabu interestii Oromiyaa qabaachuu qabna. Oromiyaa guddisuuf namoota akkamtu nu barbaachisa? Sadarkaa federaalaatitti, sadarkaa naannootitti. Kan jedhu yaada qaba. Kanaaf kana keessaa bahumatu nurra bitti guutuun bahutu siirra jira kana keessaa. Galatoom Dr. Maarikos. Injiinar Gaashaa gara keenya dhufaa jira. Gaafiin kun walumatti hidhatee jira. Waa'ee Oromoon Itoophiyaa lagachuu fi
Why were Ethiopia Koromon a Koromon Ethiopia like to barbada neat? Toftakana Mamnugalera can do kana Oromoke at a mama samajira. Isan and Lekan will again nubarbadu? Nulle is a sambarbada than a lagan nafecha. Malivre Ugadu Bajuv Namatokotunama Nama Bia Ethiopia Tokotu Nama Bia Sudan Ture, Nama Gudatokotu Nama Wanima Siasat in Bia Sudan Ture, Bia Canadu. Ugati baunet the Oromo his beale his bazialam la yellam yet. Baye umatagari laida. Politican Ethiopia, Oromor Kagalun Sierra, Uguma Ethiopian democratic, Bia democratic ita uche, Mirkane Sudaida. Malifi Oromon ofisati di cinema of Kodai. Namado Kotumaldira, Namabrato Kodu, Oromon Kunira. Gava du ule. Jannata gafa da tulle abalu atigali dura atabalu abalu dugalu malem boran galu detu jannati gute tu ofisati ganna magalai nama futu wilu echa amma ga jabannina ma hilani ofimi da manille afejira of dandani ofumal biye bulchu wali wajimbulu na kadanda motoko amma doctor marcos kaira agar sivnejira agar sizat direcha wangu na agar sizajira nutike sumara na warati opiala ga tutike sumara Wara Ethiopia laga tutti why Ethiopia rote rubattu dina tifakkachu danda wanar kalate tifakkachu danda wanatte jiratti tigal tifakkachu danda toftan sa garu kanamiti anumati Ethiopia ara kanjiru Ethiopia ni yu ana kanjiru de chat inni kuna mamoro morra e bareda amman targeti jara kana wara Ethiopia kan ofi jennu barbanne fi nusi mo Ethiopia laga nu kana fi amman mesha ta ajirete ya da doctor engineer gasha Tolera tu mi, abo tolera. Ani ga anje kanje rumah ni, akka siasat, akka parti ti se duran durse, gafina ka negafat ka nadi mesut duran dura. Aku mewe tu ga kapson romo yero era furate, kapson sun ume ichar, ogga sajan harra, bakasan yoge nyu, akka siasat, akka parti ti, malin ni kan argen, milka ini gudda kan argen malin. Akka kiyet bakasan kan genye guddan to kofan to kuma gudda wan ijaramef gudda ka fakkan yechal to kuma yechun mo gada yechun gada yechun mo demokrasi yechun akka kiyet oromo yechun abba demokrasi abba gadat to kuma gudda su wan ijaramef oromo gudda fakkan de mulan yechal kanaf saba abba demokrasi saba gudda egatan mo siyasa biyetti safun durat kan ijaramuf saba abdi gudda ta akan akatawun rajul isarra barachun rayet nayat akawbek tu gannam nitok yerod era kes yero hama kes yodebre qabso kes yodebre dugada bode gubara demet mana sati galaychat mati sa qofa dinarra qolachuda mana sati galaychat lafa balla sa sa gubara enyuma balla sa sa gubara echet mana sati galaycha fechade garu egatik qabsofte dinake yefra arite bode dubet demite Enyumma bala hisan, lafa bala hisan. Acu bar ejetet, egarai ke ijaru serai itu najat. Karena wujud kapite karena dua setting kasih teruju. Iro toko koronel TPL finet fakata. Sekuntat toko bar female jere. Ega tigrai belisa bas ni boda. War military TPL karena boda dua umbar baru garabija kenyat hadai minu. Dua tidak minu. Tigrah ijar, karena boleh dua umbar bandu kanjuru aku budat walau murkat orang jere jere dubat ini kita kaca koronaliti pelafit. Sabola, malah zinawin terfakat orang kaya itu, hangga fimfine demne dergich absenya berlechne mutumma nutau egan ijarre, dergi nama dubat deme of ijarre, abso hangga amat arsa tikafal biye tiga ini kaya nuis nuballeche kanjuru dewi nudemisir nujerecha, akak jere nutu, wangka nutu mecha. Karena jadi cuma ni. Ugar hormon enyuma ofitif, mirga ofitif, kapso gudda kafalejar. Bodo gubara saba gudda akate ofakar sisijar. Kanaf, siyasa biyeti san keset tejana. Oromo kafakatu, akka saba gudda tukut, akka abba gada, abba di murahita te tukut, Ethiopia jechun akka anaf oromo jechur etana yad. Malafini, Ethiopia hau jadam, biya san keset gudda atayka mula tu oromo. Biya jechun lafamut. Akamut, mukamut, biji itu sab,
nama mohulaltu biyya tokko keessatti Itoophiyaa keessatti akka nama akka saba ta'e akka guddaatti kan mul'atu saba kana jechaadha. Kanaaf Oromoon ofii isaatiin Itoophiyaa egaa hin jenne eenyutu ofiin Itoophiyaa jechuu danda'a jechuu kana yaada. Tokkoffaan kana. Lammata immoo kan wajjin wal qabatee waa tokko hin qunname namni tokko eenyummaan isaa saba keenya keessaa himuuti saba biraa keessaa garuu akka guddaatti warra Oromoon Itoophiyaa ofiin jechuu isaarra hin jiru jedhanii too qabsoo Oromoo gaggeessa jira warra jedhu kana keessatti makame akka guddaatti siyaasa keessatti ga'ee guddaa taphachaa jira. Namni kun garuu eenyummaadhaan Oromoo dhumati. Kana jechuun maalinni harka duubanii Oromoon ofiisaa Itoophiyaa kan jedhu akka ofitti furanneef warra siyaasa Oromoo dogongore qofa hin ta'in wanti sabni biraattis akka guddaatti nuuni siyaasa ofiisaaniin duratti taphachaa jiran jechaadha. Kanaaf akkuma beektu egaa qabsoo dheeraa keessa akka siyaasatti waan guddaa hojjechuu hin dandeenye sabni garuu gadi ba'ee Oromoo ijaaree nutti kennee jira yeroo ammaa kana. Oromoo guddaa kana jechaadha. Tokkummaa guddaa kana nutti kennee jira. Kanaaf siyaasni nuti ijaarru guddummaa Oromoo dhugaa kana gubbaa irratti taane jechaadha. Oromoon dhugaan immoo eenyuun Itoophiyaadha. Saba guddaa waan ta'eef jechaadha. Kanaaf warri Oromoo siyaasa Oromoo hin beekne jedha sun dheechanii ganda xiqqoo isaan keessatti achi dhaabbatanii oduu ta'een duubatti deemanii eenyummaa Oromoo dhugaa guddaa san gubbaarra ejjetanii kan ijoolleen Oromoo tokkummaa guddaa ijaartee nutti kennite kana isa gubbaarratti hundoofnee siyaasa guddaa ijaarnurre kan yaada. Sabaaf Solomoon Itoophiyaatis akka guddaatti san nurraa dheegaa jira. Akka guddaatti jechaadha. Kanumaan jedhaa galatoon. Galatoom Injiinar Gaashaw, adda biraan gara kee nuufaa jira. Gaaffin ani siif qabu walumatti qabatee jira isiniin jedheera waanuma walitti rarra'uu irra deemna. Dhaabbilee siyaasaa Oromoo irraa namooti baay'een kan isaan komee qabanii akka amma sila bolotikoo jiran kana dorgomuudhaaf maal ta'uu qabda Dr. Maalikoos kaayee ture. Natu wayyaa, amala Oromoo natu beekaa, rakkina Oromoo natu beekaa, dhibee Oromoo natu beekaa, keessa Oromoo madaa Oromoo natu beekaa. Kanaafi anatu Oromoodhaaf wayyaa jedhee of dhiyeessuu qabaadha paartiin Oromoo tokko. Kana agarru garuu bara dargiis dargii mabaaraa yoo ala sana hubannoon keenya amma kana iyyuu hin taane ta'e. Bara wayyaaniis amma wayyaaniin jalqabdee kuftutu wayyaanee mabaaraa ibsee jennuun nuyi baafnus yeroo hundumaa abaaruu goolii gachuu dadhabne kippeerii wayyaanee jedhamtu tokkotu kippeerii jabduu qabdee kanaaf goolii qabsuu gachuu dadhabne jennee isaan balaale himachaa. Ammas miidiyaa Oromoo qaba jedhamu sooshaal miidiyaa intarneet beesdii isa ta'u kan taasalaatiin darbu isa ta'u miidiyaa Oromoon jira jedhamu kana keessattis ganamaaf galgala mata dureen yeroo hundumaa mootummaa kana sokka'u, arrabsu, xiqqeessu malee anatu ajandaa gaarii Oromoodhaaf qaba kan jedhu kana agarra jecha. Marammartuu akkasii kana keessaa yoom baanee dhuguma dhaabni Oromoo biyya Itoophiyaa geggeessuu danda'u. Amma badhaadhina moo fi dhaaba dorgomaa ta'uu qabda. Dhaaba ta'uu sirra hin jiraatu. Dhaaba dorgomaa ta'uu qabda. Isa kana hubatanii amma dhaabbileen amaaraa tokko tokko maqaa maqaa isaanii asirratti kaasuun barbaachisaa miti. Dhaabbileen amaaraa tokko tokko bakka lamatti sadii iddoo tokkotti sadii iddoo kaanitti walitti daddabalamaa jiru. Jarri kuni akka ofiin qophaa dhaabbatanii moo hin dandeenye biyya Itoophiyaa jedhamtu kan akka biyyaatti bulchuu akka hin dandeenye waan beekanii fi walitti dacha'aa jiru jecha. Kan keenya garuu kanaan argitu. Kan biraan afnaani dhaabni madrak jedhamu Dr. Bayyanee Peteroosii dhaaba madrak jedhamu kan keessa ba'ani. Maaliif Dr. Bayyanee Peteroos akka isaa itti amananii jijjiirama dhufe kana keessatti dorgomnee moo dandeenya jedhu warri kaanoo jijjiirama dhufe kana wajjin deemuu hin dandeenye harka maratanii warra ta'an jecha. Waan akkasiitu jira dhaabbileen Oromoo kana keessatti of qopheessuu dadhabuun maal sitti fakkaata? Egaa dhaabbileen Oromoo kan irratti hundoofne sagantaan siyaasaa fooyyeffachuun dirqamadha. Sagantaan siyaasaa egaa dhaabbileen Oromoo kun kan jiranii kan biyya keessa jiru sagantaa siyaasa isaaniin beeknu kan keenya garuu Oromiyaa walaba baasuu kan jedhutu jira. Mirga Oromoo achi keessatti kabachiisuu kan jedhu hin jira.
egawan madadda mirguma oromo rettida tintal wari maqa oromo tin aba siyasa saqatan garu sanarra sanarrati guddachu daqam oromo retti qofa miti malifi kan akka maqa sani tito qofa ofdangisaniru nanno oromiya qofatti ofdangisaniru hata umo nanno oromiya kessatille ofdangisanisi saba na naanno oromiyaa keessa jiruu fillee sagantaan isaanii akka mijaa ta'etti sirritti bocanii sirritti kaahanii irratti hojjechuudha qabu. Maaliif abbooliin biroo kan maqaa oromoon qabanne yookiin akka Itoophiyaattis deemanii keessattuu magaalaa irratti mo'uu kan danda'anii waan oromoofis ta'uu waan sabaaf sablammii oromiyaa keessa jiraatuufis ta'uu bocatanii sagantaa sanaan adeemaa akka jiran quba qabnaa jechuudha. Kanaaf dhaabboliin oromoo kan naannoo oromoo qofaafuyyuu haa yaadanii garuu naannoo oromiyaa kanaan keessaa oromoo qofaatiif ummata oromoo qofaatiif yookiin dhiigaa lammiin dhalootan kan oromoo ta'e qofaaf osoo hin taane sagantaa isaanii bal'isanii kan sabaaf sablammii oromiyaa keessa jiraatu hunda miira isaaniis ta'ee fedhii isaanii guutuu kan danda'u irratti xiyyeeffachuu qabu. Ani akkittiinitti ilaalu siyaasaa fi daldala walittan ilaala. Maaliif prodaaktii tokko yookiin meeshaa tokko yoo nan gurgura ta'ee meeshaa sana haga danda'ametti babal'isee biraandiinsaa bakka hunda keessa galee beekamee akka gaarii naa gurguramuun barbaadachuudha. Bakkallee gabaa hin qabnetti maqaan koo akka jiraatuuf, biraandiin koo akka jiraatuuf karaa kasaaraanillee akka baay'ee irratti naa hojjetamuun taasisachuudha. Babal'ifachuudha. Siyaasni fi daldalli tokko maqaa ofii babal'ifachuu, seenaa ofii babal'ifachuu, handhuura hundee ofii lafa gad dhaabbachuudha. Siyaasni Oromoo miira balaaleffannaa, miira namarratti waa dhoobuu, nama komachuu, sirna komachuu, hoggana komachuurraati gara furmaata burqisiisuu, madda furmaataa ta'uu sanarratti xiyyeeffachuu qaba. Miirri keenyatu ol guddachuudha qaba. Adeemsa keenyatu ol guddachuudha qaba. Gaafa waa talaqnu, sagantaas baafannu, miira Oromoo qofa ilaaluu hin qabnu. Kabiraa akkamitti fudhata? Diinni keenyawoo akkamittidha sagantaansa maalidha? Maaliin diina keenya mo'achuu dandeenya? Jaalallee horachuudhaaf, beekamtii horachuudhaaf hojjechuudha qabna akka dhaaba siyaasa Oromoottis taanaan. Oromoo qofa isa jedhu irratti fi Oromoo qofa calqaba Oromoo qofa inni jedhu dhaabbachuu dhuma qaba. Sagantaa siyaasaa kan hundarrayyuu caalu, kan hundarrayyuu fudhatama qabaachuu danda'u sana bocanii yookiin kalaqanii irratti hojjechuu qabu. Keessayyuu miira dargaggoo irratti hojjechuu qabu. Miira qorqalbii Oromoo kana, siyaasa Oromoo kana miira balaaleffannaa qofaa miti xiqqeessuurraati. Miira wal arrabsuurraati. Yeroo darbe waan lamanni waan hin yaadatu keessa, wanti Oromoon dubbatu keessa yookiin dhalli Oromoo dubbatu keessa waan tokkodha. Tokko nafxeenyaa isa jedhu. Jechoota akkasii kanarraati gatiin qabu. Nafxeenyaan eenyuun hoo jennee nafxeenyaan sun Oromoonis nafxeenyaa kan ta'ee jira. Sirna keessatti kan tajaajile waan diqaalaa jedhu kan jechoota akkasii kana keessaa ol guddachuu bahuu, goobana goobantoota kana keessaa ol guddachuu bahuu jechootallee kana dura jechan balaaleffachaa ture yookiin kan hin jibbu keessaa yeroo sana nuti karaa nagaatiin miti, karaa humnaatiin, karaa qawweetiin mootummaa sirna darbee egaa kuffis nanneeroo nuti wal'aansoo qabnutti dhaabni ofii koo biyya keessatti immoo dorgomaa ture karaa nagaa. Jecha kaampeenii irratti dubbatan keessa kan hin jibbu opiidiyoon kondomiidha, yuustu kondomiidha jecha ta'u tokko hedduu hin jibba. Jecha sana haga ammallee yerootti bakka inni itti dubbatamis eenyu akka dubbates nan yaada.
jecha akkas wal cabsu jecha akkas namma ofi nama ketike surra ol guddatani saganta siyasa amni badadina kana sin soba kana sin ifino jetu nutimo akkasitti sin hojjenna isaje durgommi fakkatu wal tikkesu satokko tontani hojidan karasimo hojidanis kwan kana dubbachu dafi akka daba siyasatti ga gutman gutitti mormitonni hagamma saganta sagale biye bulchu nargan sagale biye bulchu argatani fakkenya taud abaniyu nanno itti durgumani kan ati biya hojjechu dandesu kan biya tajajilu dandesu siyasa qofani miti tola oltumma hoji tola oltumma hoji misoma hojjechudan nanno tokko degarto tasani rati mallaqa kadatani motumma miti motumma raka atani biya ala raka atani mana barumsa tokko jaarudan dahandi tokko jaarudan bishan way basudan karasanan akka dogoma tokko yokan akka aba durmiti tafakkari kuman akka aba dogoma tille ango son qabatin mallaqa son qabatin nanno tokko tolo altuma kana hojjete oso ango qabatin oto sagale kesanin qabatin bajeta ton qabatin kana sini gone amma monuti gafa motumma tani kana caala kana sini gona wanje qabataman wahimani wa agarsisu fakkenya fincila didda gabrumma sani yerosani qero hedutu waregame qare qero namabadetu midame matinis warri yerosana nundu dabaletega qabso fincila didda gabrumma gargara turre garu warra midamarra warra hafan meqatu deme jara kana gurmese bersis meqatu jara kana fi rehabilitation training wani sambar bacci su mati medam tota demani yu kanga fata meka ni kana argite yahuma siyasa filanno ka ani kana sinigo nasan mu filatta qofaton tane ummata kesa demani kabiramu wanti nasratti siniyadachi su mali yerombi yejru mutmiti motuma kesa hojjenna yokini enni jo bakajan sa yokin aba tolu oltuma kesa hojjenna wannu ti goner sana wannu tu hojjenni san akka motumma ni san hojjetetti dubbatu ummanille kanalle ba addabasani barsiisochu wan admiso marattisi karadaldala rattisi wan addadarattam biye kana kesatti mal enitu dorgoma nama qabeenya rejere saqamoenya waqabutu dorgoma inama mallaqalle burqisiisu danda'u yokin fundraising ratti mallaqa olana guru danda'u kana tu dorgoma siyasni kenya irkat gara irkanura gara mata kana hojjetani watta garsiisun ummata jijjiru fakkenyata urra eegalu qaba warra misooma motumma calqabeetu yero filannoon ta ummatumman biyya sana beekamaadha partiin kamuyyuu agaabu uraadhaabu kana ni beeku agaabu uraadhaabu qofaamiti nuti moo kan humna keenya agaabu uraa takka keenye ishee kana deebisnee moo kana irratti hojjechuu qabuun jedhaga waan miila galatoma amba yedu bachu dandeenya saganta siyasa saniyeto barregari da akka wan oromo kada moti qotiko kessa sodacha duma qofqusacha duma qofqusacha duma garu du gara bachu nu rejira tamali fi introduction ke nyarat gal sense ke nyarat du badenjira oromo nakato ko oromo nakahu banna wal fakkata to korat wal tajji to korat kanni du fu barbana garu du gara sudani mon dandeenya du gara sudani inuma badaa inuma gadi buwaadeemne wale amma dhugaadu bachaadu maduu gara tokkummaatti dhufna nami oromoo kan balleessuuf hojjetu tokko illeen jiru amma for sure amma nuti kaayyoon keenya sana miti gara dhumaatti dhufaa saatiin keenya dhumee jira dr maarikoos irraa jalqabee tokko keessaniif daqiiqaa lamaan kenna waan hin gaafadhu tarii daqiiqaa lama keessatti dhumuu danda'a garuu pointii mashiinaa argadhaati daqiiqaa lama keessatti na fixaadha amma waan hin barbaadu tokkotti na dhufte adde biraaneen. Opidio condomi malo goyane ni jarte malo kan jiru ture irodo ko bolenchoni pointi ja kan ituran pointi ja iro jijira mi fo gala manara ya dadda pointi ja no bolenchon kan kesa tokko noti
yeroo morminu akkuma kanaan dura dergii mormaa turre akkuma kanaan dura wayyaane mormaa turreetti jara kana morminamoo akkaataan nuti morminu addaa kan jirutti jirachaa ammallee geeddaramne opidiyoonumaa jedhe ammallee abbaan opidiyoo tigree ture ammammoo abbaan bilxiginnaammoo amaaraa kan jirutti jira baay'ee arraba guddaadha kun baay'ee of tuffachuu guddaadha kun akkuma ilaalitti utuu arginu shimallita abdiisaa utuu inni deeme qotee bulaa wajjin lafa qotaa jiru lafa soqaa jiru ciraa jiru waan ijaan arginu waan isaan argisiisan argaa jirru nama kireedii jiru wajjin baay'ee barbaachisaa miti waa'ee shimallita abdiisaa miti waa'ee dooktar abiyya ahmed miti waa'ee waan lafa irratti argamu tokko dubbataa jirra dhuguma ammayyuu opidiyoodha dhuguma kun nu baasaa dorgommii filannoo keessatti dafiladhaa keessatti opidiyoonuma jennee waan uummati argu waan uummatitti afaan oromootiin oromoon geggeessaa jiru kana waan amaarrii kan jedhu naftanyaan kan jedhu keessaa tokkollee 0% jechaadha waan ammoo oromiyaan keessatti deddeemaa jiru keessatti naftanyaaf naftanyummaan 0% kan isaan keessaa qaban utuu arginu isa kanaan deemuun danda'ama dooktar Maarkos. Kaletoomi kuni. Daqiiqaa lama caalaayyuun fudhatu gabaabaadha deebiin isaa. Anini sa'aa yeroon akkas dubbannu waggaa sadiin dura. It's over now. Akka fakkeenyaatitti fudhannee ka deemuu qabnu paartii amma ceesisaaru kana paartii badhaadhina. Warra kompileen godhan yoo jiraatanii gara filmaataa gaafa dhufanii waan uummanni Oromoo yookiin uummanni Itoophiyaa isaaniin jedhu gaafas laala. Ammas jijjiirama kana keessatti sagantaa isaanii sagantaan keenna kanaa ka jedhanis hin dhageenye. Nusi akka nama guyyaa boofa argitee badheessuu haasa'u jirra. Paartileen Oromoo ammaan booda dorgommiif gadi bahaara sagantaan kiyya kana akkana dubbadha ka jedhanis hin dhageenye. Waan hin dhageenyeef isa san boodaaf bulfachuu barbaada. Ammatti paartii Amaaraas ta'ee, paartii Oromoos ta'ee, paartii Somaalees ta'ee waan isaan jedhanii dhuga. Wanta takka qofa waan dubbadhutu jira. Isteeta Oromiyaa keessatti paartiin dorgomee mo'achuu deemu nama dantaa lafa Oromiyaatiif warra Oromiyaa irra jiraatan sagantaa isaaniif qabu jechuudha. Naannoo isaanii namni mo'achuu danda'a. Uummannis kanan arga. Madaa kalee anamma paartiloo Itoophiyaa keessa jiranii fi warra wal dorgomu kan akka diinaatti ittiin fudhadhu. Diinan jedhu, diinan qabnu. Warra nuun dorgomu qabna. Diinni hin jiru amma. Gaafa diina jennee Somaalee, Suudanii kanneen jechuudha. Warra nuun dorgomu politikaa nuun dorgomu qabna aangoo qabachuuf aangoo Itoophiyaa kana. Reformiin Dr. Abiyyi fide kana gara guddinaa oofutu sarara jira. Kanarra dhaabbanneeti ka socho'utu nurra jiru. Kanaaf paartileen biyya san keessatti ammaan booda waggaa shaniin booda waggaa kudhaniin booda yoo haalli amma itti jiru kuni of duuban deebini paartileen biyya sanii dorgomuu danda'anii paartilee sirna inclusive national party warra ijaare yaanni isaanii fakkeenya gabaabduma daqiiqa sekendii 30 keessatti Oromiyaa keessatti namni waan Oromoo qaqqu disadvantage guddaa qaba state akkamiin caalaarrayyuu maaliif Oromiyaa keessa namoota miiliyoonaan ta'an Oromoo hin taanetu jira kafiluuf deeman jechuu state Oromiyaa kana warra represent godhan filuuf warri deeman warra Oromoo hin ta'in miiliyoonaan lakkaa'amantu jiran jara kana quba qabaachuun nurra jira. Sagalee eentu argata jara kanarra nama waan biyyaa dubbatutu argata. Kanaaf itti dhufnaa meejarri sagantaan gadi haa bahanii jira karaa kiyya. Galatooma Dr. Maarkos. Injiinar Gaashaw gaafii wal fakkaataadha. Irratti deebi'uun qabaa? Ani irra deebi'u egaa amma opidiyoo kondomii maaloo jedhamutu jira jechaadha. Arrabsoon amma diqaalaa amma argitaniitu yeroo tokko
wanira garu oromo waliti finna walitararte ne jechama kana ma daun party na ma daun renjiru iroto ko ana kasi kun baballata ture dikala ta kasi ngode dikala mallasa dikala ammo dikala fa wano kan jiru to kondomi ma lo kan jiru ture chat duguma wanti practically ammalla fa oromo yara argaji rukun jerakana mo oromo ta dugara in durgomi politika nui durgomu de mnu ketati war Dhaabbilee Siyaasa ni basa Tole gele to mi obotolera. Opinio condominium ko dikala mali mali worijeren kuni. Condominium ga agon barbande fi. Worat ga asawon beknet. Worri office anything siyasa in bekna siyasa in ogana. Sawi in ogana jedani yaada akana worri kasan kun akakiyet. Worat ga bekun barbande worat ga dubachun barbande fakkata. Mali fina kas jere. Wanti gudda Ogas adalah rakan gengnya. Kapso sabatif, kapso Dr Awi Faif. Obrolan fa war mutuma dua ini kubarat tiga gesan tifakat. Har ke gudja saja cah. Karena jatun, bakhara jurukan. Jijara mahar ijan agar rukan. Bakhana gudaf. Har ke sana har ke gudja teroy cah. Duga kan odu beknu. Bukan nak kapso har ijan agar rukan war. Gaya gudah tabatan kena gubarat, orang akan ahujat tu di rumah sabat ya, itu najat. Aku ma doktor Abu Jalanit, yerohund, uga tu muat, uga sabat, gafi sabat muat, yerohund, uga jur tu ijan odu agarru kun sena mati, kitab rada dubbis nadi mati, wanum ijan agar. Sabat Salomon itu pakai sejalan. Mutum ma'am majrukan akka guddat kangalete fata kan galate fachajran dugajurtu wan bekanif hundu abdi kutatani wayanin afana marifatin andla amis kanjedun saba etiopya kesejru akkumajru maneda kesetti naqte hojurtu qabso gudda kangagesan warhar opidio dikala mali mali yecha war siyasa imbehne jedukun ololrat ofajran kan me ofitte de mani ofaga batan Nut buah malih finne. Absurd uga ada, absurd kegesa turre. Garu, bak hamba jurukan buah gaudaf, wa mulat mal gune. Kanjil ofaga fatan. Tetapi sani halalan, jemina sani halalan itu sabun pun berter kafatul sare itu najada. Galatoh engineer gashau. Dari kanki jenu majur tiad debrane. Jantawa opidon jadamu hinjuramu opidoni kanadura sernader bekesati. Sirna mumi ministera ta ucaran argane akasumas bilisan nano ofi bucu yerosani sirna darbesani mukzit astadar wanja amoto ture misala monti mofa itu nano sana bulca ture amma ofman of bulca jarani ijole nano oromot alatte ada oromon alatte mati oromo kesat alatte nano sana bek tutu Ugana jera male nanno bira ufe yokan ada bira kan ufe jara kana bulcha juru hinjuru, sun hinjuru. Wain naftenya sernisa darbera kan kufises dargia kana sunisi mfayetu. Mani namoni kana jani mira akansela jere ijolen sen wagadi demiturba kisati alatani jechoni kun akaji binsati. Amni siyasas akadib binsat ijaa guddata meefi miira sana waan isaan agahuu barbaadan dubbachuudhaan isaaniin garaa gahuu yookaan immoo qalbii isaanii boojiuudhaaf ta'uu danda'a. Garuu isaaniin awwaalaa jiran namoonni siyaasaa jechoota akkasii kana fayyadaman waan hin jirre waan du'e waan darbe fayyadaman kuni haala keenya ijoollee keenya alataa keenya doomsaa jiranii jechuudha. Qorqalbii isaanii ol guddisaan jiran. Kanaafi waan akkasii kana keessaa bahanii waan gochuu qabamu. Fakkeenya mimichi ministeeraa saatalaayitii tokko amma lammaffayyuu ergeera natti fakkaata. Sadaffuu maal erguu qaba? Maalirraa argachuu qabna? Kan akkamiin nu barbaachisa jedhanii kan yaadantu barbaachisa jechuudha. Waan kana dura hin taane alaqtimo sammuu ijoollee akka yaadan karaa saayinsiitiinis karaa siyaasaatiinis karaa ekonomiitiinis caalatti fagaatanii yaaduu akka isaan danda'an
wan isan tasisu dogomi sankesa wan isan sensisu wan kasekana campaign irratti fayyadamu qabu itti deemina qeeqni kun baaye barbaachisaadha galatoman jedha sumarratti fadda undumti keessanu baaye wan gaggaariya sone dinabdadda daawattoti keenya hubachuu qabu nuti wan oromo garatokkotti fidu wan oromo giddu galeessatti fidu wan oromo ftu dubbanna jenne amanna yaada keessani monfudanna wanni nuyi dubbannu immoo dhugaadhaa dadhabina jiru kana qabannee deemu nurran jiraatu dadhabina jiru kana walitti himne namuu dadhabina isaa fooyyeffatee biyya keenyaa akka inni tarkaanfachiisuuf hawwii guddaa qabna. Hundumti keessan Dr. Maarkos Adde Biraanee, Injiinar Gaashaw yeroo keessaniif hedduu galatoomaa ulfaaddaan jedha. Hayyee. Galatoomaa.